kota balin ha misomsin isinin jeda wa jirri investimenti fi industry godina bali sochi investimenti godina bali bara kuma la mafkuda afu investorota simachuf bali malka investorota simachuf dursi wanti jirachu qabu mal tokofa potentiali lafa jirachu qabu lammaffa buuraalee misoomaa guutamuu qabu sadaffaa nageenyi amansiisaan jiraachuu qabu afraffaa lafti investimentiif qophaa'ee mormii qaama biroo irraa bilisa ta'uu qabu qabxiilee armaan olii kana baru bu'uureffannee yommuu madaallu godinni baalee gama hundaanuu hojii investimentii kan nama hawwatuu fi mijooftuu ta'uu ishee hubachuu ni danda'a. Gosa piroojektii investimentii akka godina keenyaatti bal'inaan irratti hin simatamne aananii fi bu'aa aananii irratti yookaan milk and milk processing hojjechuu hojiin hojjetamuu kan hafu ta'uu isaa hojii damma irratti kan hin hojjetamu ta'uu isaa horsiisa re'ee fi hoolaa lafa aanaa dalloomannaa barbaree fi gooroo irratti hojii kuduraa fi muduraa irratti aanaa dalloomannaa barbaree fi harannaa keessatti boota du'ata bishaan dhugaatii saamsamu irratti hojiin hin hojjetamu. Hayyama investimentii makaanaayizeeshinii irratti bara 2012 hanga bara 2014 kenname bara 2012 keessatti hayyama kenname yoo ilaallu tiraaktara 101, kombaayinara 98 waliigala 199 kennamee jira. Bara 2013 keessa hayyama kenname tiraaktara 18, kombaayinara 3 walitti 21 kennamee jira. Bara 2014 keessatti hayyama kenname yoo ilaallu tiraaktara 52, kombaayinara 1 walitti 53 kennamee jira. Bara 2012 hanga bara 2014 tiraaktara 171, kombaayinara 102 waliigala hayyama investimentii mekaanaayizeeshinii irratti kennamee waliigala 273 kennamee jira. Akka godina keenyaatti oomisha gama investimentii qonnaatiin oomishanii sharafa biyya alaa argamsiisaa jiran yoo ilaalle oomisha bunaa koofii production siisamee production yookaan siisina maashoo yookaan mangibiin gama industiriitiin industiriiwwan gosa hojii adda addaa irratti akka godina keenyaarratti hojii hojjechaa jiran yoo ilaallu warshaa daakuu qamadii 3, warshaa bunaa buna soruu 38, hojii mukaa 34, hojii sibiilaa 15, cuunfaa zayitaa 14, baabura midhaanii 158, hojii bilookkeettii oomishuu 2, hodhaa uffataa 5 fi warshaa bishaan haayilaandii 1 waliigala industiriiwwan 271 qabdi baade. Ulaagaalee simannaa yoo ilaallu namni misooma investimentii gaggeessuuf gaafii piroojektii investimentii dhiyeessu ulaagaalee armaan gadii guutuu qaba. Piroojektiin investimentii tokko fudhatama argatee kan simatamu ulaagaalee calalliif ta'an hunda guutee yoo darbe qofaadha. Uunka gaafii piroojektii investimentiif qophaa'e irratti ragaa qabatamaa fi dhugaa ta'e guutuudhaan mallattoo isaatiin kan mirkanaa'e dhiyeeffachuu qaba. Karoora bu'aa qabeessummaa piroojektii investimentii qoratame yookiin hojjetame dhiyaachuu qaba. Kaapitaalli ka'umsaa piroojektii qarshii 5,000,000 fi isaa ol ta'uu qaba. Ragaa sochii maallaqaa baankii yoo xiqqaate kan ji'a 6 agarsiisuu fi kaapitaala hojiif barbaachisu keessa yeroo gaaficha dhiyeessutti akkaataa gosa piroojektiitiin dhibbeentaa 30 qusachuu yookiin bittaan maashinootaa fi meeshaalee hojii karoorfateen walqunnamtii qabu raawwatamee yoo jiraate ragaa yookiin nagahee dandeettii dhibbeentaa 30 madaaluu agarsiisuu dhiyeessuu qaba. Keewwata xiqqaa
ee jalatti kan tumamee jiraatullee piroojektii paarkii indastirii bu'aa qonnaa yoo ta'e dhibbeentaa 15 qusachuu isaa agarsiisu yookiin bittaa maashinootaa fi meeshaalee hojii karoorfateen walqunnamtii qabu raawwatame yoo jiraate ragaa yookiin nagahee dandeettii dhibbeentaa 15 madaaluu agarsiisu dhiyeessuu qaba. Gaa jalatti keewwata kana keewwata xiqqaa addaadha. Haga faa jalatti kan tumame jiraatus namni kalaqa addaa qabaatee yaada isaa gara hojii investimentii jijjiiruuf pirojektii investimentii dhiyeeffate kaapitaala ka'umsaa fi sochii maallaqaa baankii akka dhiyeeffatu hin dirqabu. Haa jalatti pirojekticha waldaadhaan kan gaggeeffamu yoo ta'e dambii ittiin bulmaataa fi barreeffama hundeeffama qaama aangoo qabu galmaa'ee mirkanaa'ee dhiyeessuu qaba. Pirojektichi kan gaggeeffamu investara biyya alaa yookiin investara biyya keessaa fi alaa waliin qindaa'anii yoo ta'e koomishinii investimentii Itoophiyaa irraa hayyama investimentii kennamee fi koopii galmee isaa achitti banama. 6 investara dhuunfaa yoo ta'e koopii waraqaa eenyummeessaa yookiin paaspoortii haaromfame suuraa waliin dhiyeessuu qaba. Kaa waldaa yoo ta'e waraqaa eenyummaa yookiin paaspoortii hojii gaggeessaa haaromfame suuraa waliin fi laa bakka bu'aadhaan yoo ta'e ragaa bakka bu'ummaa seera qabeessa ta'e dhiyeeffachuu qaba. Maa suuraa yeroo dhiyoo 3-4 ta'e kan investaraa yookiin hojii gaggeessaa baay'inni isaa 2 ta'e dhiyeeffachuu qaba. Diyaaspooraa yoo ta'e xalayaa deeggarsa qaama aangoo qabu irraa barreeffamee dhiyeeffachuu qaba. Waliigaltee piroojektii investimentii sadarkaa godinaatti yookaan magaalaa muummee fi olaanaatti mallattaa'u. Piroojektii investimentii waldaalee hojii gamtaa yuuniyeenii yookiin federeeshiniif kenname qonnaan bulaa horsiisee bulaa yookiin gamisa horsiisee bulaa lafa qabiyyee dhuunfaa isaa yookiin lafa mootummaa qophaa'u irratti hojii investimentii akka hojjetu hayyamameera. Interpiraayizii maayikiroofii xixiqqaa gara investimentii ce'e. Ulaagaalee waliigaltee piroojektii investimentii mallatteessuuf barbaachisa. Koppii xalayaa murtii lafa investimentii kenname ibsu, koppii waraqaa eenyummaa yookaan paaspoortii investorichaa yookiin bakka bu'aa kan haaroomfame, waliigaltee lafa investimentii kan mallattaa'u bakka bu'aan yoo ta'e ragaa bakka bu'ummaa qaama aangoo qabu kennamee mirkanaa'ee koppiin isaa dhiyaachuu qaba. Investara biyya alaa yookiin joint venture yoo ta'u koppii hayyama investimentii koomishinii investimentii Itoophiyaa irraa kennameef piroojektii investimentii dhaabbata gosa adda addaatiin gurmaa'een kan gaggeeffamu yoo ta'e koppii barreeffama hundeeffamaa fi dambii ittiin bulmaata dhaabbatichaa lafa beenyaan itti kafalamu yoo ta'e xalayaa qaama aangoo qabuun akka galii ta'u ajajamee fi nagahee galii beenyaan itti kafalame karoora itti fayyadama lafaa fi karoora raawwii hojii wayitaa'e pirojektoota investimentii amala isaaniitiin naannoo irratti miidhaa gaggeessanii fi qorannoo sakatta'iinsa naannoo barbaadaniif qorannoo qoratame ni barbaadu jechuudha. Ulaagaalee hayyama investimentii kennuuf guutamuu qaban. Kenniinsa hayyama investimentii lafa qabiyyee dhuunfaa qonnaan bulaa yookaan horsiisee bulaa kireeffachuun gaafatamu. Hayyamni investimentii lafa qabiyyee dhuunfaa qonnaan bulaa yookaan horsiisee bulaa kireeffachuun gaggeeffamu akkaataa labsii lakkoofsa 130 muraa 1999 baheen hojii qonnaa oomisha adda addaa horsiisaa fi gabbisa beeladaa wajjin walqabate ta'ee qofaafidha. Qorannoo karoora hojii yookiin proposaala piroojektii qaama hayyama qabuun qoratame dhiyaatee fi koomishinichi qaama piroojektiitiin xaluun mirkanaa'e guca gaafii hayyama investimentii guutamee mallattaa'e lakkoofsa addaa kafala gibiraa kireeffataa koppii waraqaa eeyyamaa yookiin paaspoortii kireeffataa yookiin bakka bu'aa kan haaroomfame kaapitaala hojii barbaachisu keessaa ragaa sochii maallaqa baankii ji'a 6% yookaan bittaa maashinootaa fi meeshaalee raawwatame yoo jiraate nagahee dandeettii 30% madaaluu yookaan ida'ama maallaqaa fi meeshaalee galfate 30% kan guutuu ta'u
kaapitaalli hojiif barbaachisu akkaataa istaandaardii lafa investimentii jiruun bal'ina lafaatiin kan erga eegamu ta'a. Diyaasporaa yoo ta'e dandeettii maallaqaa inni qabuu fi diyaasporaa ta'uu qaamolee dhimmi ilaalu irraa ragaa dhiyeeffachuu qaba. Hireeffataan dhaabbata gosa adda addaatiin gurmaa'een kan gaggeeffamu yoo ta'e barreeffama hundeeffamaa fi dambiittiin bulmaata dhaabbataa qaama ilaallatuun kan mirkanaa'e iyyanni kan dhiyaatu bakka bu'aa yoo ta'e xalayaa bakka bu'ummaa qaama aangoo qabuun mirkanaa'e. Suuraa kireeffata yeroo dhiyoo ka'e sadii kan tajaajila kafalamu qarshii 1,000 waliigaltee kireessuu fi kireeffata qaama aangoo qabuun mirkanaa'e koppii ragaa abbaa qabeenyummaa kireessee pirojektiin hojjechuuf karoorfame kilaastarii ayyamame wajjin kan wal simu ta'uu iddoon pirojektichaa magaalaa keessa yoo ta'e pilaanii magaalaa wajjin kan wal simu ta'uu isaa fi kilaastaraan kan ayyamame ta'uu qaama ilaalu irraa ragaan dhiyaachuu qaba. Teessoo ragaa lakkoofsa addaa kafala gibiraa irratti barreeffame iddoo investimentichi itti gaggeeffamu ta'uu fi yoo iddoo biraatti qabate immoo naannoo keenya irraa ida'achuu qaba. Pirojektoota qorannoo sakatta'iinsa dhiibbaa naannoo barbaachisu yoo ta'e qaama aangoo qabuun xiinxalamee mirkanaa'ee dhiyaachuu qaba. Ayyama investimentii bakka oomishaa yookaan mana yookaan gamoo oomishaa fi tajaajilaaf kireeffachuun gaafa qorannoo karoora hojii yookaan piroopozaala pirojektii qaama hayyama qabuun qoratamee dhiyaatee fi koomishinichi qaama pirojektii xiinxaluun mirkanaa'e buca gaafii hayyama investimentii guutamee mallattaa'e lakkoofsa addaa kafala gibiraa kireeffate koppii waraqaa eenyummaa yookiin paaspoortii kireeffataa yookiin bakka bu'aa kanaa roonfame kaapitaala hojiif barbaachisu keessaa ragaa sochii maallaqa baankii ji'a 6 dhibbeentaa 30 yookaan bittaa maashinootaa fi meeshaalee raawwatame yoo jiraate nagahee dandeettii 30 madaaluu yookaan idaama maallaqaa fi meeshaalee galfate 30 kan guutuuf ta'u kaapitaalli hojiif barbaachisu akkaataa istaandaardii lafa investimentii jiruun bal'ina lafaa fi gatiin ijaarsaa keessaa bahee kan herregamu ta'ee irratti yaa mari'an. Miidhaa naannoo qaama aangoo qabuun xiinxalamee mirkanaa'e xalayaa gaggeessituudhaan ergameen saayit pilaanii lafa investimentii murtaa'ee qaama aangoo qabuun mirkanaa'e koppii isa simbira qaraxa abbaa qarshii 5 baay'ina garagalchaa taasifamuun baay'ate waraqaa lakkoofsa addaa kafala gibiraa dhiyeessuu qaba waliigaltee pirojektii investimentii kan mallattaa'u bakka bu'aa mana hojii mootummaatiin yoo ta'e koppii xalayaa bakka bu'iinsaa kennamee jiraachuu qaba. Hayyama investimentii bakka oomishaa yookaan tajaajila abbaan qabeenyichaa ofii isaatii irratti hojjechuuf gaafata. Qorannoo karoora hojii yookiin piroopozaala pirojektii qaama hayyama qabuun qoratamee dhiyaatee fi koomishinichi qaama pirojektii xiinxaluun mirkanaa'e guca gaafii hayyama investimentii guutamee mallattaa'e lakkoofsa addaa kafala gibiraa abbaa qabeenyichaa koppii waraqaa eenyummaa yookiin paaspoortii abbaa qabeenyichaa yookiin bakka bu'aa kan haaromfame koppii hojiif barbaachisu keessaa ragaa sochii maallaqa baankii ji'a 6 30 yookaan bittaa maashinootaa fi meeshaalee raawwatame yoo jiraate nagahee dandeettii 30 madaalu yookaan idaama maallaqaa fi meeshaalee galfate 30 kan guutuuf ta'u kaapitaalli hojiif barbaachisu akkaataa istaandaardii lafa investimentii jiruun bal'ina lafaatiin kan herregamudha. Abbaa qabiyyichaa dhaabbata gosa adda addaatiin gurmaa'een kan gaggeeffamu yoo ta'e barreeffama hundeeffamaa fi dambii ittiin bulmaata dhaabbataa qaama ilaallatuun kan mirkanaa'e iyyanni kan dhiyaatu akka bakka bu'aan yoo ta'e xalayaa bakka bu'ummaa qaama aangoo qabuun mirkanaa'e suuraa kireeffataa yeroo dhiyoo kan ka'e 3 kan tajaajilaaf kafalamu qarshii 1,000 koppii ragaa seera qabeessa abbaa qabiyyichaa ibsu dhiyeeffachuu qaba pirojektiin hojjechuuf karoorfame kilaastarii hayyamame wajjin walsimu ta'uu iddoon pirojektichaa magaalaa keessa yoo ta'e pilaanii magaalaa wajjin kan walsimu ta'uu isaa kilaastaraan kan hayyamame ta'uu qaama ilaalu irraa ragaan dhiyaachuu qaba.
teessoo ragaa lakkoofsa addaa kafala gibiraa irratti barreeffame iddoo investimentichi itti gaggeeffamu ta'uu fi yoo iddoo biraatti qabaate immoo naannoo keenya irratti ida'achuu qaba. Piroojektoota qorannoo saqata'iinsa dhiibbaa naannoo barbaachisu yoo ta'e qaama aangoo qabuun xiinxalamee mirkanaa'ee dhiyaachuu qaba. Lafa qabiyyee dhuunfaa qonnaan bulaa yookaan horsiisee bulaa investimentii ofiif gaggeessuuf hayyama investimentii gaafatame yoo ta'e buca gaafii hayyama investimentii qophaa'e guutuu lakkoofsa addaa kafala gibiraa abbaa qabiyyichaa koppii waraqaa eenyummaa qonnaan bulaa yookaan horsiisee bulaa yookiin kan bakka bu'aa ta'e kan haareeffame. Qorannoo karoora hojii yookaan pirofozaala piroojektii qaama hayyama qabuun qoratamee dhiyaatee fi koomishinichi qaama piroojektii xiinxaluun mirkanaa'e waraqaa ragaa itti fayyadama qabiyyee lafaa qaama aangoo qabuun kennameef iyyanni kan dhiyaatu bakka bu'aan yoo ta'e xalayaa bakka bu'ummaa qaama aangoo qabuun mirkanaa'e suuraa iyyatichaa yeroo dhiyoo kan ka'e sadii kan tajaajilaaf kafalamu qarshii 1,000 piroojektiin hojjechuuf karoorfame qonnaan bulaadhaan kilaastarii eeguuf hin dirqamu. Piroojektichi qorannoo sakatta'iinsa dhibbaa naannoo kan barbaachisu yoo ta'e qaama aangoo qabuun xiinxalamee mirkanaa'ee dhiyaachuu qaba. Qonnaan bulaan horsiisee bulaanii fi gamisa horsiisee bulaan hojii investimentiitti cehuuf ragaalee guuttachuu qaban. Qonnaan bulaan horsiisee bulaan yookiin gamisa horsiisee bulaan gara investimentii cehuuf barbaadu ragaalee armaan gadii guutee dhiyeessuu qaba. Iyyannoo gaafii piroojektii investimentii ganda baadiyyaa keessa waggaa 10 fi isaa ol jiraachuu isaa kan ibsu waraqaa deeggarsaa bulchiinsa gandaa yeroo gaafii investimentii dhiyeeffatu keessa jiraatu irraa dhiyeessu. Qonnaan bulaa daangaa magaalaa keessa jiru tokko gaafii investimentii dhiyeessuuf ganda baadiyyaa duraan keessa jiraataa ture irraa magaalicha keessa walitti waggaa 10 fi isaa ol jiraachuu isaa kan ibsu waraqaa deeggarsaa dhiyeessuu qaba. Waraqaa ragaa mirkaneessa abbaa qabiyyummaa dafaa qaama aangoo qabuun kennameef waraqaa eeyyamummeessa haaroomfamee jiraata ganda baadiyyaa yookiin bulchiinsa ganda magaalaa ta'uu isaa ibsu qonnaan bulaan waraqaa ragaa qabiyyee lafaa osoo hin qabaatiin sababa bal'ina magaalaatiin daangaa bulchiinsa magaalaa jala gale yoo ta'e nagayee gibira itti fayyadama qabiyyee lafaa waggaa 5 itti kafale horsiisee bulaan qabeenya horatee investimentiitti cehuuf gaafii dhiyeeffatu hojii misooma beeladaa irratti bobba'uu isaa waraqaa deeggarsaa qaama dhimmi ilaallatuun kennameef hojii oomisha qonnaa yookiin horsiisa looniin mirkanaa'uu fi qabeenya horachuu isaa qaama aangoo qabu irraa waraqaa ragaa beekamtii ittiin kenname yookiin xalayaan deeggarsaa barreeffameef dhuunfaadhaan hojii investimentiitti cehuuf gaafii dhiyeessuuf kaapitaala qarshii 1,500,000 fi isaa ol kan horate ta'uu ragaa agarsiisuu qaba. Piroojektii investimentii dhaabbataan yookiin waldaan dhiyeeffachuuf ka'umsi kaapitaalaa 3,000,000 fi isaa ol qabaachuu ragaa agarsiisu yeroo gaafichi dhiyaatetti kaapitaala waliigalaa hojichaaf galmeessise keessaa 20% qabaachuu isaa kan agarsiisu ragaa baankii irraa kennameef qabaachuu qaba. Waldaan gurmaa'anii gaafii investimentii kan dhiyeeffatan yoo ta'e dambii ittiin bulmaataa fi barreeffama hundeeffama qaama aangoo qabuun mirkanaa'e karoora bu'aa qabeessummaa hojii piroojektichaa ulaagaan keewwata kana keewwata xiqqaa 1-B jalatti tumame nama maatii qonnaan bulaa horsiisee bulaa yookiin gamisa horsiisa bulaa ta'e mirga itti fayyadama lafaa seeraan argate irratti raawwatiinsa hin qabaatu. Walii gala piroojektoota guddina Baalee aanaadhaan hanga bara 2014 jiran. Aanaa Gaarfaa piroojektii 9 bal'ina lafa hektaara 603 qabxii 1,6 kaapitaala galmaa'e qarshiidhaan 1,065,000 4,64
walitti proojektoonni qonna irratti bobba'an 6 tajaajila irratti kan bobba'an 3 waliigala 9 aanaa sinaanaa proojektii 26 bal'ina lafa hektaaraan 80 kaapitaalli galmaa'e 1,386,463 qonna irratti 1 proojektii tajaajila irratti bobba'an 20 industirii 5 waliigala 26 aanaa gobbaa proojektii 3 bal'ina lafa hektaara 105.7 kaapitaalli galmaa'e qarshii 1,104,016,600 qonna irratti kan bobba'an yoo ta'u aanaa barbaree baay'ina proojektii 20 bal'ina lafa hektaaraan 280 kaapitaalli galmaa'ee 41,592 qonna irratti 14 industiriiwwan 6 waliigala 20 magaalaa gobbaa proojektii 62 bal'ina lafa hektaaraan 11.7 qonna irratti 1 tajaajila irratti 55 industirii 6 waliigala proojektoota 62 aanaa gooroo proojektii 8 bal'ina lafa hektaara 448.35 kaapitaala galmaa'e qarshiidhaan 1,058,596,240 qonna irratti 7 industirii 1 waliigala 8 aanaa diinshoo baay'ina proojektii 3 bal'ina lafaa hektaara 41.2 kaapitaala galmaa'e qarshiidhaan 1,007,020 qonna irratti kan bobba'an 2 industirii 1 waliigala 3 aanaa gaasaraa baay'ina proojektii 16 bal'ina lafaa hektaara 1,357,600 kaapitaala galmaa'e qarshiidhaan 1,146,118,600 qonna irratti proojektii 15 tajaajila irratti 1 waliigala 16 dalloo mannaa baay'ina proojektii 60 baay'ina lafa hektaaraan 15,688 kaapitaala galmaa'e qarshiidhaan 1,645,840 qonna irratti proojektii 54 proojektii 6 waliigala proojektoota 6 baay'ina lafaa hektaara 47.69 kaapitaala galmaa'e qarshiidhaan
sanyi barbare ti barbare na sanyi ha sanyi barbare mo ma e barbare na ha barbare e chekeni barbare ti kada mo ji bude to ero bra bakka bra da bra ko pesa ra ti Tomasino. Thank you.
Haga sani Thank you.